Ilmiin si haa dheengitu jedheeni bara. Waan gaarii inni dubbannaan. Ee waan gaarii Rabbi afaanii si baase. Dubbiin tun dubbii jabdu. Ijoollee teenna ta muslima taate. Ta eega galte sababaa diin rakkatte. Nu ta tanaan dura dalayne isini himnaa. Aliin kun ni beekaa. Mucaa wayiittuuyyuu islaama ta'e biyyuma Baaleetitti ta'e. Garuu namni hin gowwooma. Mucaani Amaaruma aslii warruma Amaaraati. Mucaan eega islaama ta'ee ittiin hin jedhe Quraana illee qara'ee akka gaariitti hadiisas barate ajaa'iba. Eega baratee jedhe namnummaa walitti guuree gaafa kaanii umraa as erganii eenyu iqaamaa bitanii fi ergan abboo biyya Su'uudiitti. Dhufee Riyaadima hojii qubannee odomaas seennu mucaan kun haati isaa duute bo. Haati yoo duute gurfa matiyyatti taaziyaallee ta'anii aliin amma ka beeku kaanan hin beeku. Abuu Musabii wajjin mana wayii walitti fuunee ani gurfaa gara karraa bal'oo fudhe. Gurfaa masgiida Alii kama isinii gadii sanii haa Ali. Gurfaa san hin dhageettanii jara na waan an dubbadhu. Dhagaara. Gurfaa san gal. Ali mute irraa qaba dubbataara garuu. Gurfaa san gartee achitti taaziyaanuma bira ta'anii gurbaa kana achirraa itti bilbilanii duniyaa atee sii dhaamtee hin dhaaltaa koottu jedhaniin abbo. Ani immoo as jira abboo shari'aan dhaalaa sitti hin dhiiftuu hin deeminii jedhe. Gurbaan dideetuma duniyaa tanaa qalbiin baddee ka kitaaba haffaze ka shari'aa sirri baratee hadiisa nabii beeku kun hadiifni itti mul'atuu didee odomaa ani hin dhagin. Aslimaa duniyaa siifuu kennan hin fudhattu deemin shari'aan si dhoggite. Dhaaluu hin dandeettu ati. Islaamni kaafira hin dhaalu kaafirri islaama hin dhaalu jedheen abbo. Mucaan dideetumaan gaafa kaan eessumaa gabbu'e wayita inni boole gabbu'e waraanaan achitti eega waraana wayyaan ittiin gaafasan. Ajiib. Gurbaa sheeka akka himannaatitti waan sila akka hin sangoomsan afaan laangannuutiin sangoomsaniin isinii galaami. Biyya biraatitti hin kolaasan jedhanii biyya Arsii kanatti. Wallaahi homaa isatti nan bifne hidhanii daaraa isa godhanii gaafa kaanii asit deebi'e kaa rakkateetuma akka gaafa kaanii hidhaa sanii bahee nafsimaan namni wayii achii baasee hannaan daanyota jalaa mallaqaan asumarraa mallaqaan gargaaranii akka achii baasu godhanii baasee asit deebi'e gurbaa. Wayita inni deebi'e halkan tokko 40,000 guurreef sheek. Jalaa badee maaltu na himsiise ree sheeka waan guuraa malee. Hattu jalaa fudhatee maaltu na himsiise. Halkan tokko 40,000 guurreef sheek. Dubbii Umariif jedhee bara. Gurbaan kun eega achii deebi'e rakkoo naganaa irra ga'ee nuti ummanni Islaamaa gaafa san Riyaaditti 40,000 halkan tokko guurree isaan jabaadha. Gurbaa namnummaa wayii itti seenee gurbaan nama tumaallee laamshee birri mallee gatiin beeku huma bira wannoo jala akkana suuqee namnummaan os seene fudhatee gaafa kaanii itti baanee ammallee 20,000 guurree kakuu malee hin dhiifnu dubbii kana jedhee namni nu kakachiisa nama isatti seene jennee wayita kakachiifnu kakate namnummaan fudhate kun akka himannaati waan biyyi jedhu. Gaafa guyyaa 2 3 kakuu kana warri waa kakachiisu tokko anaa tokko Sheekh Zubeyri Rabbi haa araaramuuf. Maal ta'e mucaan abbaan kakuu ka namni shakke suni mucaan diqqaan tokko makiinarra ol bahee guyyaa gabaabatti waan torbaan hin geennetti nama ajjeese. Akira nu haasira bakkeen fuuneef waan namni Islaamaa nama amantitti deebi'e gargaarurraa dubbiin Umarii sirriidha. Ijoolleen shamarranii gargaarsi silaa kanan turre ka biraatti ture. Anamma fiildiin kiyya ka biratti biyya turre warra hedduu nama islaamsisu turre nu. Yoo islaamsifnu nu gaafa biyya jirru sani ijoollee islaamummaa seente ta'anii namatti heerumsiifna. Har'a asitti immoo hin dhageettani sheek. Dhagaara. Har'a asitti immoo nama kanan beeknu namni wallaalchise kaasii kuni dubartiillee wallaallee dhiirallee wallaallee namni Gariin namaa namuma jira, gariin nama nama fakkaatee sheexaanni deemu jira. Ka waan jedhe keessatti waa bakka hin qabne. Yaa Rabbi nu baas. Rakkanne amma rakkanne. Intalti wayii amma odoo nama wayiititti hin heerumti jedhee lakkan quban qabuuf waan laalladhu jedhaan sodarraan. Nama beekulleen amanu nama. Umariinuu amma reef hin shakkisin akumaan jedhe saniif gatta'ee silkii fudhataa jira jedhee. Kennaa bilbiluun moo? Moo qajeeltu bilbiluun? Maal ani kunoo sa'a 2 guutuu wanni ala na kaa'aniif bara akka ani wayitti hin siidneefi. Haadha bilillee irraa waa fudhadheera abbaa kiyya. Haadha bilillee irratti ammaa tanan ta'u takka. Kanaaf ammaani Umarillee waan gaarii nuu fidde dubbiin jabaadha. Nama maraa Rabbi haa tinsu. Toltuu ati yaadde Rabbi riskii si haa banu. Halaala harka si haa kaa'u si haa duroomsu. Rabbi si haa kennu Rabbi ilmaan dhiiraa si haa kennu. Ilma dhiiraa jettani. Ee. Ilmaan dhiiraati. Lakkuu barbaada. Sanillee Rabbii manamaa kenna. Akka ati yaaddetti si haa godhu. Doobbiin barbiisii na jalaa godhe du'aayii tiyyaa na dagataattammo jettee lolaalti jaankaa tana nyaataatti. Hin dagadhu wallaahi hin dagadhu. Hin dagadhu. Bisu du'aayii tiyya ilma dhiiraa qofa walitti qabdanii dubartiin sagalee hin qabdu jechuudha. Doobbi tulaaf du'e doobbi. Wallaahi nafsee amma waan ta'e beektu. Sodaanne waan jaraa kana dubbannaan gara isaa deebi'e malee teeti du'aayin teessani teessani. Ilma boru ol ka'u ilma keessani ilma oromtichaati maqaan illee falmataadha. Rabbiin irraa haa kaasu jedhaati dhaabbattanii du'a silaa naa gootanii hedduu natti tola. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Dhaabbattanii Waan ijoollee tanaati mucayyo mucayyoo wayii asirraa galteeti. Daa'ima wayiitu jalaa dhukkubaa rabbi si haa fayyisu mucatti. Rabbi haa fayyisu. Mucaan keessuun haa fayyu iznii rabbiiti. Abboo mucaa bismillahi rahmaani rahiim. Namni as jirtan martuu jedha. Bismillahi rahmaani rahiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Daqiiqaa 10 nama dhibamee kadhannaa harka ol qabaa. Mucaa kana dursee dhibamaan marti haa fayyu. Mucaa mucayyoo tanaa kana imaama godhee awwala warra fayyuu. Dhiiga isaa keessaa dhibeen haa baatu. Foon isaa keessaa dhibeen haa baatu. Lafee isaa keessaa dhibeen haa baatu. Warra dhibame maraa Rabbi haa fayyisu. Yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Laa ilaaha illa anta subhaanaka. Innaa kunnaa min alzaalimiin. Yaa Rabbi nuu fayyisi. Suuqiin isii barakaa haa godhattu. Hireen isii sun haa qajeeltu. Isii qofaami obboleettiin teenna tana. Ta Alii bira jirtu tana. Yaa Rabbii kiyyaa hiree isii qajeelchi. Yaa Rabbi hiree qajeelchi. Yaa Rabbii hiree qajeelchi. Nama Alii xiqqoo akkana irraa dabi mucayyoo san. Jaarsa hin qabdu. Irraa siqi. Siqirra. Aboo rakkan. Sila ustaaz akka jedhu ufi ufi hiree kadhattan ufi nama irraa dhooggitan ani hummaan keessanuu naa galuu ta'e bara isinii fi ustaaz raayyallee ustaaz sheeriyaatillee. Rabbi isinii haa qajeelchu. Rabbi isinii haa qajeelchu. Bilillee irratti homaan dhugan durii isaa takka. Rabbi hiree teessan haa qajeelchu. Hireen isinii haa qajeelchu. Maali jettan shirriyaat? Olumaa inni lafa ciisa. Haadha laayifiitii fi haadha bilillee irratti homaan dabaltan ammaa tana takka eega. Mara biraa dhaynee kadhanna sheekoleen biroo. Isaan maali maa? Yoo isinii kennan dhima wal argina. Wanta Rabbi isin haa tiisu. Barakaa Rabbi isin haa godhu ijoollee teenna. Nama maraa Rabbi haa tiisu. Ani illee Rabbi haa tiisu warra kee wajji. Rabbi si haa tiisu nu yoo warri sii jedhe nu haal goona haga. Haga sira duuba achi goree haasa'aayyuu. Rabbi sii haa kennu barakaa isinii haa godhu. Rabbi isin haa tiisu warra keessan wajji. Keessa sabaa wajji Rabbi haa tiisu. Umar illee warra kee wajji si haa tiisu. Sheeka keennallee akka isin ilmaan tana ijaan tiisitanitti Rabbi isin haa tiisu. Du'aayii isin ilmaan tana naa Amansiisee kadhaa dhufaa jettan. jira sheek. Amansiisee dhufe. Inshallah Amansiisee sirrii. dhufe. Nama tokko ta'e Ameerikaa jira beektu saahiba kiyya Jabala Abbaa Shaam jedhanii Rabbi isaa fayyisu yaa Rabbi. Jabala Abbaa Shaam kun achi Keeniyaallee ture waggaa jahaa. Jabalaa beektamu jedhe. Ee nu bira jiranii. Du'aayii godhaa turre. Masgiidatti yeroo hunda du'aayii magoonaa fi nu bira jiranii. Jabalaan saahiba kiyya guddaadha. Rabbi haa fayyisu. Yaa Rabbi, jabalaan haa Rabbi fayyisu. haa Yaa Rabbi. fayyisu, Rabbi haa fayyisu. Yaa Rabbi, mee harka ol qabaa, guyyaa Rabbi fayyisu isa beeka. Rabbiin Rabbi haa fayyisu. guyyaa Rabbi isa qiyaamaa lukaa fi harka haasofsiisuu hedu jabalaa Rabbi nu haa dubbisu. Jabalaan Amiin. hin dhibamee afaan isaattu qabamee, Rabbi jabalaa afaan isaa haa banu. Amiin. Mallattoo du'aa teennaa Rabbi haa godhu. Rabbi wallahi nu haa fayyisu, jarana dhibamaan martuu haa fayyisu. Rabbii kiyya hoo akka nama dhibame maraafuu kadhanne, nama laa ilaaha illallah jedhe maraa Rabbi haa fayyisu. Warra hiree dhabe, ka riskii dhabe maraa Rabbi riskii kenneefii nu haa fayyisu. Amiin. Harka keenya gartee eegasanii ka qullaa jiru riskiin nu haa guutu Rabbiin kiyya. Nama ol qabaa, namni riskitti hajamtan. Amiin. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. Amiin. يا رزاق، يا رزاق، اللهم أنت الرزاق ذو القوة المتين. اللهم ارزقنا رزق الحلال، اللهم ارزقنا رزق الحلال. Amiin. اللهم ارزقنا رزق الحلال. يا ربي، رزقي حلالا. يا ربي كيه نرزقي، أنت الرزاق ذو القوة المتين. Gabroota teetii ka riskitti hajamu cufaa harka qullaa tanarra buusiifi. Yaa Rabbi, nama maraa razzaqi. Yaa Rabbi, ati nama razzaqta, riskii halaalaa nu heri. Hiree halaalaa Rabbi nu haa hiru. Hireen gaarii nu maraa haa baatu. Wanni kajeellee Rabbi irraa nu haa taatu. Halkan kun halkan argataa ka gammadaa nu haa taatu. Biyyi teenna biyya nagayaa haa taatu. Ibidda gantan nu qabate Rabbi nurraa haa dhaamsu. Ibidda waraanaa ka lolaa, ibidda masgiidni nurraa diigamu, yaaddoofne masgiidni rakkoo masgiidaa nurraa haa dhaabu Rabbiin kiyya. Halkan keenna Rabbi haa tolchu, guyyaa keenna Rabbi haa tolchu. Ilmaan teenna Rabbi jiruu teessan haa tolchu. Nama maraa Rabbi haa fayyisu. Ka dhibamellee nu haa fayyisu, ka hireen dabde haa qajeelchu. Amiin. Imaana dhabee Rabbi imaana haa kennu. Warra maraa Rabbi nu haa tiisu. Yaa Rabbi, nu tiisi. Yaa Rabbi, nu tiisi, si kadhanne. Yaa Rabbi, nu tiisi. Riskii nu jiisi. Adawarraa nu tiisi, adawaa nurraa qabi yaa Rabbi. Ilmaan teenya maraa Rabbi haa tiisu. Umarii waan keeyriitiin nutti deebite barakaan sitti haa deebi'u. Amiin. Barakaa Rabbi si haa kennu. Amiin. Gosa nu malee homaa hin qabne gargaarra jettee, Rabbi gosa si haa guddisu Rabbi. Amiin.